Gaafa tokko gurbaan tokko osoo harreen bitin mooraa harreen keessa galtu jaaruu eegale. Oggu kana haati mana isaatti dhuftee, "Abbaa mana kiyyaa, maal godhu jirtaa?" jetteen. "Bar mooraa harreen keessa galtun jaaru jiraa," jeen. "Mee duuba harreen?" jetteen. "Ganan bituu deema, gaanin bitaa," jeen. "Duuba osoo harreen bitin akkamitti mooraa jaartaa? Dura bitteetuman jaartuu," jetteen. "Narraa dhiisi, dura nin jaaraa," jeen. "Hayyee, gaa'efa bituun sirraan oolaminitti anis garaan qabaa dadhabee eegis takka takka ni yaabbadha. Harree jabaa isaa bitee," jetteen. "Harree rima qabdu na yaabbattaa?" jee jaartii isaa kabalee tagaraa qabdu ajjeeseef dura. Osoo wanni inni godhuu deemu sun harreen sun ni rima qabdii fi hin qabduu hin beekin. Waan ganaa fuuldura isaa jiru wanni sun ni taatii fi hin taatu osoo addan baafatini haadha mana isaa ta ilmoo isaa garaa qabdu ifirraa ajjeese jechuudha. Gowwaan kun arabni nama akkanaa kana ni arrabsa. Afaan arabaatiin hogguu arrabsu arabni "kalbi yaa abdal kalbi" jaan si galee. Oromoon immoo "wadala cidhaan koddaa" ittiin hogguu arrabsitu. Ittiin hafnee beekadhu, wadala cidhaan koddaa jechuun dhiira gowwaa irraa akiraa jechuudha. Ammas gowwaa. Gurbaa micciiramaa tokkotti osoo karaa deemuu aduun itti dhiitee mana tokkotti goree na bulchaadhaa jeen. Jennaanii abbaan manaa akkas jeen: "Nuti manni keenya xiqqaadha, ififuu barana wal fuune, bakka kana sa'aa kana tiina, bakka kana immoo firaasha naa fi haadha mana kiyyaatitti irra rafa, bakka si bulchinu hin qabnu," jedhaniin. Hogguu kana akkas jeen: "Homaa rakkoon qabu, sa'attii keessan kana bira naa hafaadha, asuman sa'a kana bira ciisa, ganama subiin ka'ee deemaa," jeen. Jennaani "Hayyee, rakkoon qabu, seeni buli," jennii fi sa'aa bira kalloo takka afanii fi sa'uma kana bira ciisi, asuma rafi jenniniiti. Sa'aan kun akka halkan keessa akkas deemee sirran dhaabbanne ulee tanaan ifirraa dhayi jennii ulee takka itti kanan. Ulee saniif bira kaayeeti akkasitti sa'aa san maddii ciise. Haati mana akkas jetteen hasaastee: "Ani faxara nyaata waa xiqqooman godhe, xiqqeesseetiin godhe, keessummaadhaa wajjin nun ga'uu," jetteen. Jennaan "Rakkoon qabu, isa rafifnee nyaannaa, ni rafaa, nurraa dhiisi, gizee ni rafe nyaannaa," jedhanii itti dhiisan. Inni hasaasii jarri hasaasisan dhagee jira. Achumaan namuu hirriiba itti kutee ifaa dhaamsaniiti. Jarri jaarsaa jaartiin ifirraanfatanii hirriibatti kutan. Inni dukkana keessa suuta deemee dhaqeetuma gaa manni isaanii xiqqaadha, waa kushiinaan qabu, bakka itti dhossan waan qabu, nyaata isaan godhan san gixxim godhee nyaatee garaa guuttatee bootaa isa deebee ciise. Oggu kana gaa halkan keessa gizee halkan achi deddeemu jaartii yaadattee hirribaa kaatee, "Yoonis, Yoonis, nyaata hin nyaannu?" jetteen. "Ni nyaannaa, deema, ol fidi suutatti, osoo distii kana lau hin goone gurbaa keessummaatti dhagaa, osoo distii waliin hin dhoonne fidii," jeen. Amma ganumatti gaa gizee ol seentu distii keessa homaa takka hin jiru, maal kana lau gootii miti, nyaata fixee gurbaan. As dhufteeti, "Si Yoonis nyaata nyaatteeti nuu fidinaan jettaa?" jetteen. "Maalin nyaaddan?" Kun micciiramaan qaallichaa jaarsuma jaartii wal lolchiise. "Siin nyaate, siin nyaate," waliin jee wal lolan, harka wal fufuunfatan. "Ani nyaanne, ni nyaanne," waliin jedhan. "Gurbaa keessummaa kanatu nyaatin isaa hidhitin harka isaa fuunfadha abadan," jettee lafaa kaate. Amma hoggo lafaa kaatee dukkana keessa gabbattibata jettu qaallichi walitti bucaa'ee ciiseetuma harka isaa kofa jidduu dhoffatee ciise. Dhuftee gizee mataa dhettee hudduu qabatti, gistaan as qabatti, harka isaa dhabde. "Maal, hin fuunfanne?" jeen. Gize jaarsitti ol deebitu, "An qaallicha karaa kanaa hudduu, karaa kanaa afaanii, afaan kara hudduu, hudduun kara afaanii deebee ciisa, adda wallaalee," jetteen. "Anaaf fuunfataati, kootu taa'e," jeetii amma lafaa ka'e. Gizee jaarsi lafaa ka'u ulee qopheeffatee akka isaan sirran dhaabbanne dhayi jeeni miree jaartii akkas godhee, jaarsa immoo gizee inni batat batat jaa gubbara dhufu dugda keessa dirgim ulee itti godhe. Ji jee gizee dha'u, "Maal boo?" gizee qaallichi jiruun, "Ansaadha jeetiin sidhee, isaan akka sirran dhaabbanne ifirraa dheettanii uleen harka keessaniifuma uleen harka keessaniiti, maal jettee natti kaataa?" jeen. "Kan irraa deem," jeen. "Hayyee, sirraan deemoo, isin baalee geedha, halkan keessa kaatanii harka nama buufatte," jeetuma darsa isaa guurratee nyaatas garaa guuttate ka'ee kute. Qaallichi ni humbulle.